Waggaa 34tti durbummaadhaan heerume. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti. Barnoota kiyyallee kutaa hanga 10tti mannamaatti baradheen sanaan booddees carraa haga dippiloomaatti baradhee xumuruu argadheera. Haa ta'uutii garuu barachuun akka nama hedduuf salphaa ture, anaa fi jireenya kootiif salphaan ture. Namni tokko immoo bara jireenya isaatti waanuma dhorkame jaallata waan ta'eef ani ijoollummaa kootii kaasee akka ani hin baranneef dhorkamaa waan hin tureef jaalallin barnootaaf qabu addadha. Dhaladheen jalqaba irratti kan na jibbe orma otoo hin taane haadha kiyya na deessedha. Akka carraa ta'ee kan ani dhaladhe haati kiyya anaan durba godhachuuf otoo hin taane obboloota kiyya warra kaaniitiif ilma dhiiraa dahuuf jetteeti anaan deesse. Abbaan kiyyallee eenyu akka ta'e hangan guddadhutti namni anatti himeeru hin turre. Haadha kiyya dabalatee jechuudha. Haati kiyya heerumtee ijoollee dubartootaa 5 walitti aansuun kan deesse yeroo ta'u, shanaffaa booddee garuu abbaan manaan ishee dirree waraanaa deemee achumatti lubbuunsaa darba. Abbaan manaan ishee boqotee waggaa 4 booddeedha namni kun dhiira dhalchuu danda'a jetteeti anaan yeroo deessu. Haa ta'uutii garuu hojii uumaa keessa seenuun wanta hin danda'amneef anis dubartii ta'een haadha koorraatii dhaladhe. Ani dhaladheen torbee booddee immoo quxisuun ani irratti dhaladhu jechuun haadha koodhaaf abbaa manaa isheetiif mucaa dhumaa kan taate mucaan waggaa 7 laga buutee bishaan lolaan lagatoo waraabaa jirtu ishee fi ijoollee 3 al takkaatti fudhatee darbuun lubbuun isaanii erga bahee booda namni dhaqqabaafi. Kanaan haati koo nan jaallattu. Manuma haadha koo keessattin akkuman uumamettin ija jibbaan na ilaaluu jalqabde. Anaan deessee torbanitti gaddateessee yeroo sanarraa kaasee anaan kan na guddise obbolaa kiyyadha malee haati koo harmallee akka anaan hin hoosifne natti haasa'ama. Dhiibamuu yookiin immoo gatamuu inni jedhu tarii anaaf jecha qananii ta'uu ni danda'a. Obbolaan koos haati kiyyas gonkumaa anaaf gaariin turre. Yeroo sanarraatii kaasee nyaataan illee na adabuu barbaadu. Kanaaf qaamni kiyya hanga jalqaba waggaa 12tti baay'ee qal'oo nama midhaan nyaatee beeku kan hin fakkaanne afaan Amaariffaan qacaacaa gabaabduu fi qal'oo darbee immoo gurraattiin ture. Kunis maqaa ittiin gadi na qaban gara biraa keessaa isa tokkodha. Gurree, shaanqillee, bineentii, dukkanee, eelee fi kanneen kana fakkaatanii jechuun obboloonni kiyya haati koos gadi na qabu. Haati koo ijoollee ishee keessaa tokkoyyuu mana ishee keessaa otoo hin baasiin anaan waantan feeneef umriin koo waggaa 5 akkuma guutuuf namaaf na kennite. Mana namaa seeneen humna hin qabdu hojjechuu hin dandeessu umrii waggaa 5tti naan jedhanii amma immoo mana adaadaa kootti mucaa eegdi naan jedhanii na fidanii. Mana adaadaa koo waggaa 2 akkuman jiraadheen nyaata hattee naaf gamsiiste jechuun gara mana haadha kootti na deebisanii. Mana keenyatti obboloonni koo hundi isaanii umrii waggaa 7tti gara mana barumsaatti ergamanii. Anis haadha kiyyaan kanaan booddee mana namaatti nan ergiin barachuun barbaada yeroon jedhuuni siif kan ittiin dabtara kobbeen bitu hin qabu. Obboloota kee firoota abbaa isaaniitu gargaaraa. Ati garuu gargaarsa hin qabdu. Otuma ofiif bitattee barachuu dandeessa ta'ellee mana kana kan si jiraachisu hin jiru. Deemi bakka barbaadde jiraadhu naan jettee haati koo umurii waggaa 7ttidha manaatii na baaste. Hanga umuriin koo waggaa 12 guututti manoota adaadolii fi eessumoolii koo mana tokko gara biraa mana biraatii gara tokko otoo hin jedhu barnootaan illee kutaa tokko otoo hin galiin waggaa 12 guute. Manni hundinuu firoottan koo hundi isaaniiyyuu anaaf tokko turanii. Haati kiyya wanta anaan hin jaallanneef ta'e hin beeku isaanis jaalala naaf hin qabanii. Obboloonni koo warri kaan babbareedoo
bifallee kan qabanidha. Haa ta'uutii garuu isaanumtillee garaa naaf hin laafanii. Akkanani yoon isaan waliin jiraadhe garaa isaanii irraatii hir'isu uffata isaanii uffadheen qullaa isaan buusutti of ilaalu malee ija obbolummaatiin takkaanan ilaalanii. Inumaa guyyaatti lafaa ka'anii dhufanii nareebani afaaniif funyaaniin dhiiga narraa dhangalaasanii na mucciranillee ni qabu. Manni adaadolii fi eessumoolii koollee adabbii nyaataan alatti reebbiti ajaa'ibaa fi abaarsa gurguddaallee ni qabaam. Obboleettii kee kan nyaatteen jedhamaam. Anaafiyyuu jechi kun natti hin tolu. Mee yaa obboloota koo dhaladheen torbee tokkotti obboleettii kiyya beekeen akkamittiin hin nyaadha? Obboleettii kee kan nyaatteen jedhamee. Yeroo umuriin koo waggaa 12 ta'u hundi obboloota koo heerumanii isheen xumuraa yookiin immoo jechuun arfaffaa irratti kan heerumte yoon heerume mana koottiin si fudhanaan jettee waadaanaaf galtee akkuma heerumteen baadiyyaadha mana isheen deemee. Haa ta'uutii garuu amma yoomin siin jedhe amma sin barbaadu. Otoo sittin halkanaa'iin deebi'iitii galinaan jetti. Anis har'a buleen ganaman deebi'a malee amma halkanaa'eeraa bineensiyyuu yoona argate hinna nyaataa yeroon jedhuni dhimma keetii mana kanan bultunaan jette. Heerumtee reefuu baatii tokko wayii fixxi. Bifa deemanii abbaa manaatti galuudhaan jechuudha. Maarreegaa mana isheetii wanta na baasteef balbala yookiin immoo dallaa balbala isheerra dhaabbadheen boo'aa. Yeroo kanatti haati manaaf abbaa manaa mucaa tokko tokko of harkatti baatanii gara kiyyatti goranii yaa mucaa maal taateeti boossaa jechuun na gaafatu. Anis obboleettiin koo mana akkana ariitee fi ishee bira jiraachuu dhufee jennaan akkana didde akka gara magaalaa gara firoottan koottiin sa'aatii kanan deebi'u na taasiste. Ani immoo nan sodaadhaa jedheen deebiseef. Yeroo kanatti isaanis kottu har'a nu waliin galiitii nu waliin bulii boru ganama nutuu si gaggeessina naan jedhanii na fudhatanii gara mana isaaniitti galanii. Haadha manaaf abbaa manaan jedhe malee namoonni kun anaaf ergamoota rabbii turanii. Maarree mana isaaniitti akkuman galeen nyaatan nyaadheen beekne uffata halkanii uffadheen beekne naaf kennanii sireellee ofiin naaf afanii kunoo bakka kana ciisiitii yoo barbaadde rafi yoo barbaadde immoo nu waliin haasa'inaan jedhanii. Waa'ee koos bakka nani ciisetti na gaggaafatanii. Seenaan koo isaan gaddisiise. Yeroo kana haati manaan kunoo ani ijoollee 2 guddisuun hojii na dhaabsisuuf jira mitiree maaliif mucaa kana mana keenyatti hin guddisnu hin barsiisnu jettee abbaa manaa ishee gaafatti. Yeroo kana abbaan manaanis otoo si guddisne fedhii ni qabdaayi. tasgabbooftee amala godhattee ni barattaayi jedhee yeroo na gaafatu isin na barsiisaa malee wanta barbaaddan isiniif hojjedheen wanta barbaaddan isiniif godheen isin waliin nan jiraadhaa jedheen deebiseefi haadharra obboleettiirra firarra ormatu garaa gaddu anaatiif godhatee yeroo sanarraatii kaasee yeroon galmee barnootaarree darbeera abbaan manaan deemee na galmeessee dabtaraa fi yuunifoormii naaf bitee barachuun jalqabee naannoo yookiin immoo ganda sana barnoonni illee hanga kutaa 4tti malee yeroo sanan turre haati manaaf abbaa manaan kun barsiisotadha inni daarekteera mana barumsaadha waggaa 4 isaanuma biratti baradheen kutaa 4 akkuman xumureen kutaa 2 yookiin immoo hanga kutaa 6tti achumatti barnoonni dabalamaa galgala keessa gara mana barnootaatti imalus haa ta'uutii garuu deemsi kiyya gaarii naaf ta'aa ture anaa fi maatii kana gidduutti obbolummaan ala walitti bu'insi takkaan illee nu gidduutti uumamee beeku ani barnootuma kana barachuun barbaada yeroo isaa eeggatee rabbi karaa barnootaas naaf banee dabalataan mana kanatti waa'ee amantii akkan beeku macaafa qulqulluu akkan dubbisu akkan kadhadhu jilgeenfadheen gara rabbiitti akkan boo'u kennaa addaas nan argadhe kanaa ol biyya lafaa kanarraatii kan argatan homtuun jiru mitire hanga kutaa 6tti baradhe kan nama ajaa'ibu kutaa 6 akkuman xumureen maatiin ani waliin jiraadhu kun gara magaalaatti jijjiiramanii bakka haati kiyya obbolaan koollee heerumanii jiranii jechuudha yeroo kana ture abbaan koollee eenyu akka ta'e maatii kiyya otoo hin taane namni kan natti hime abbummaa isaa barbaadeen guyyaa tokko bira deemnaan waantan si gargaaru hin qabu waa'ee kee ijoolleen koo haati manaan koo beekanii jennaan gaa'elli kiyya rakkoo keessa deemaa
maqaa kiyyaanillee akka ati hin waamamne kan hin barbaade kanaafidha jedhee naa deebisee baruu kootti natti tolee barnoota koo ittiin fufee ijoollee isaanii guddisaa mana keessa ajajamaa aangoo ilmummaa mana isaanii keessatti argadheen wantan barbaade nyaadheen wantan barbaade dhugeen kutaa 10 xumuree barnoota koo hanga kutaa 10tti jechuudha. Yeroo kutaa 10 booddee garuu maatii kana bira waggaa 10 jiraadheen abbaan manaan jijjiirraa hojii gara godinaatti argatee biiroo barnootaa keessa jechuudha. Haadha manaafis gara isaatti jijjiiranii mana isaaniitii bahanii mana kireeffatanii jiraachuu ijoollee isaanii immoo mana barumsaa dhuunfaallee waan galchaniif jireenyi waan itti ulfaateef ifaaf ifatti natti taasa'anii kanaan booddee si barsiisuu hin dandeenyu dhala keenyaatiin ol garuu si jaallannaa naan jedhanii kan naafte kutaa 10ffaaf baatii muraasa ture isaanuma bira taa'een xumureen ergan xumuradhee booda kutaa 11f 12 akka na barsiisaniif obbolaa koo biran dhufee haadha koo biras nan deeme. Haa ta'uutii garuu bara dhufu si galmeessina bara dhufu barnoota eegaltanaan jechuun obbolaan koof adaadoliin koo waggaa 3 barnoota malee na hojjechiisanii sana qofaa miti heerumuullee akka ajaa'ibaatti nan barbaadan ture. Haa ta'uutii garuu gurraatii waantan ta'eef maatii koo keessaa fokkisuudhaan sadarkaa tokkoffaarra waan hin jiruuf gaa'ilaafillee dhiirri na dhiyaatu ni dhibee kan na salphisuuf kabaja koo narraa fudhachuuf na goyyomsuuf dhufu garuu lakkoofsa hin qabu. Kun immoo fuuldura Waaqayyoo dhaabbadheen akka ani hin kadhanne yookiin immoo hin jilgeenfanne wanta na godhuuf kabaja kiyya gaa'ilaan alatti kenneen fuuldura Waaqayyoo dhaabbachuu qaana'urra kabaja koo qabadheen gaa'ila waggaa 100 dhabeen Waaqa biratti kabajamuu ulfeeffamu naaf wayya jedheen filadheera. Qabxii kutaa 11ffaa na barsiisuu ta'uu hin qabu. Yuunifoormiif daftara bitee nama na barsiisu waantan dhabeef waggaa 3 ergan taa'ee booda beeksisni poolisii yeroo ba'u dorgomeen sana keessa seeneen gara leenjiin deemee erga leenji'ee xumuree boodas jalqaba gaheen hojii naaf kenname masaraa mootummaa Itiyoophiyaa jechuun bara sana kan ture muummicha ministeeraa Mallas Zeenaawii masaraa keessa jiraatu naannoo sanatti akka waardiyaa akka poolisii ta'een hojjechuu jalqabee kanan leenji'e leenjii poolisii federaalaa ture. Kanaan booddee yeroodhaa gara yerootti wanta nu bittiinsaniif dhumarratti magaalaa Finfinnee keessatti poolisii ta'een akkan hojjedhu ajajni natti kennamee hojjechuun jalqabee. Hojii kanaanis naannoo waggaa 1 baatii muraasaa ergan tajaajilee booda maaliif barnootuma tokkoon illee dippiloomaan baradhu jedheen otuun poolisii hojjedhu mindaa kiyya xiqqoorraa kanfaleen barnoota dippiloomaa kiyya waggaa 3 baradheen qabxii bareedaa 3.7 eebbifamee maal godha kolleejjii dhuunfaa ta'e mitiire otoo kolleejjii mootummaa ta'es jaalalan barnoota irraatiin qabuun kanaa ol malee kanaa gadi hojjedhu ture. Bakka nani hojjedhutti illee dandeettii barnoota koo yeroon galchuu sadarkaan guddinaa naaf kennamee mindaan xiqqoollee naaf dabalamee hojjechuu kiyyatiin fufee sanaan booddee walii galaan poolisii ta'een erga leenji'ee booda jechuudha waggaa 6 amanamummaadhaan ergan tajaajilee booda ta'een tokko jireenya koo keessatti na mudata. Kunis maali jettanii na gaafachuun keessanii oolu mitiire guyyaa guutuu hojjechaa ooleen itti gaafatamummaa kiyya baheen uffata dambii yookiin immoo yuunifoormii kiyya ofirraa baaseen achuma biiroo koo kaa'een gara manaatti imala koon taasisa. Bakka hojii kootii gara manaa galuuf taaksii 2 barbaachisa. Lamaan iyyuu yaabbadheen poolisii waan nan ta'eef bakki nani kireeffadhee galu manni sadarkaan isaa xiqqoo ta'e gatii kiraa guddaa nama hin kanfalchiisne mana xiqqoo tokko keessadha. Daandiiraas baay'ee maqxuudha. Gara daqiiqaa 15 miillaan hin deema. Kana gidduutti ture wanti haaraan kan natti uumame. Xiqqoo naannoo sa'aatii tokkoof roobiis ni ta'a. Naannoo gara manaatti yeroon dhiyaadhu ijoolleen dargaggoonni naannoo walitti qabamanii harka qabatanii ni iyyuu namni ta'e
qullaa qulqulluusaa paantiin illee irraa baafamee gidduu isaanii ciisaa. Maali kuni jedheen anis gara sanatti dafee fiigeen yeroon ilaalu arrabni keessaa ba'ee sochii xiqqoo miilaa fi harka qofaatu argisiisa. Yeroo sanatti namoota moobaayila qabaniitiin dafaa suuraa kaasaa viidiyoo waraabaa jedheen gariin moobaayilii isaanii akka ibsan gariin immoo bor akka ani hin gaafatamneef ragaa viidiyoo qabadheen hojiin kiyya kan akkan godhuuf eeyyamuu baatus maaloo naaf qabaafuudha. Fira kiyyadha. Hospitaala naa geessina jedheen naman beekne hanganni du'utti itti naanna'anii eegaa jiran albeedhaan illee bakka hedduu waraanamee dhiigni isaa lafarra dhangala'u gara daandiitti baasnee konkolaataa deemaa jiru tokko dhaabsiseen maaloo hanga kilinika fuuldura kanaatti naaf fuudhi jedheen namoota sana keessaas dargaggoonni lama na waliin seenanii nama qullaa qulqulluu jiru kana qabadheen kilinikaan seenee akkuma kilinika geenyettis nama du'uuf ga'edha gara kilinika xiqqaa kanaatti fiddu'ii dafaa hospitaala as dhiyoo jiru as keessaa jechuun otuu konkolaataarraan bu'iin akka dafnee deemnu nu godhanii arrabni nama kanaa keessaa ba'eera jechuun daqiiqaa muraasa booddee lubbuunsaa bahuu ni danda'a. Rabbumatu lubbuun kee amma hin baatu waan jedheef malee lubbuunsaa battalumatti bahuu ni dandeessi. Bakka hedduu waraanameera, dhiiga hedduutu dhangala'aa jira. Arrabni isaas gadi baheera. Waraqaa eenyummaas ta'e ragaa nama kanaa kan himu waan tokkoyyuu bira hin jiru. Hojii kiyyaan ala itti seeneen nama kana gara hospitaalaatti fudhannee. Hospitaala akkuma gaheenis kutaa emerjensii seenee yaalli tokko tokko gaggeeffamee fi arraba isaallee itti deebisuuf nuyiin maal keedha jedhanii battala wanta sana nuuf raawwachuu waan hin dandeenyeef ani abbaa manaa koodha jedheen ragaa abbaa manaa otoo hin qabaatiin mallatteesseen arraba isaa battaluma deebisanii fi sa'aatii kana gidduutti lubbuun isaanii bahaa ture. Sobeen abbaa manaa koodha jedheen lubbuun isaa yoon olchee wayyure rabbi na gargaaree wantan nama tokko irratti illee dubbadheen beekne nama hin beekne du'aaf jireenya gidduu jiru kanatti dubbadheen lubbuu isaa olchanii onneensaa battaluma seeraan rukuchuu jalqabdee dhiiga dhangala'ee deebisanii. Haa ta'uutii garuu mormarrallee jarreen waraananii kun waraananii waan turaniitiif nyaata nyaatu dhugaatiin fudhatu ilaalanii nyaatas dhugaatiis ittiin kenninaa jedhamne gulukoosiidhaan torbee tokko mana yaalaa keessa ture. Akka tasaa ta'ee mindaa kiyya yeroo dhiyaatti fudhadheera. Mindaan koo guyya 3 ol mana yaalaa sana keessa isan tursiisne. Hiriyoota koo waliin hin hojjedhuun maaloo abbaan manaan koo miidhamee dhufee hospitaala galeera. Maallaqa hin qabu walitti naaf buusaa. Namarraas naaf liqeeffadha. Haalan taan irra hin jira jedheen istaafota koo waliin hojjennuuniin gaafadhe. Poolisoonni rakkina walii keenyaa waan beeknuuf garaa walitti hin jabaannu. Ishuma xiqqoo argannu kanarraatii waliif qonnee waliin jiraannaa. Rakkina hedduus dhuunfaatiinis waliinis dabarsineera. Hedduun keessumaa immoo gaa'ela kan dhaabbatan otoo liqeeffatiin namarraa maallaqa otoo hin fudhatiin ji'aa gara ji'aatti gahuu hin dandeenyu. Sanaan naaf liqeeffatanii nama hin beekne kana abbaa manaa koodha jedheen hospitaala ciibsee namni biraan ana biraan turre hin dubbatu hin socho'u onnee isaa qofatu hojjeta. Torbee booddee tarii lubbuumsaallee yoo darbeef jedheen waajjira keenyatti beeksiseen ragaa viidiyoo fi suuraawwan kakka'anillee kenneen tarii lubbuun nama kana rakkoorra yoo bu'e itti gaafatamtan jedhame. Sababiin isaa immoo wanti kun itiksii yookiin immoo haala hojii keenyaan alatiin hojjechaa jira. Abbaa manaa koos akka hin taane booddee irratti isaanitti hime. Haa ta'uutii garuu namoonni naannoo koo jiran istaafonni poolisoonni na gargaaranii naannoo baatii tokko maqaa isaa otoo hin beekiin sagalee isaa otoo hin beekiin eenyu akka ta'e otoo hin beekiin nama kana wal'aanee hojii kiyyaafis abbaa manaa isheetu dhukkubsateera jedhanii foormii guutanii eeyyama waggaa naaf kennanii anis haa ta'u jedheen fudhee anumattuu al takka takka gaaffii natti ta'a. Namni kun eenyu waan ta'eef gatiin kanfalaa fi jedheen of gaafadha. Haa ta'uutii garuu hojii tajaajila wangeelaa hojjechaa kan jirutti malee waa biraa akka hin taane tarii lubbuun nama kanaa yoo hafe bor waaqa biratti gatii akkariin argadhutti jabaadheen meeshaa mana koo keessaallee kan hin qabu baasee gurgureen nama kana wal'aanuu ittiin fufee isiniin deebisa jedheen hiriyoota koorraa maallaqa liqeeffadha. Mindaa koo guutuullee nama narraa fudheeru nan qaba. Baatii tokko booddee garuu arrabni isaa socho'uu jalqabe.
naannoo qoonqoo isaarratti opereeshinii haa ta'u jedhamee maallaqa guddaallee nagaafatanii turanii. Haa ta'utii garuu maallaqa isaan nagaafatan kanfaluu kennuu waan hin dandeenyeef dhiisaa jedheen isaan dhiisiseera. Akkam abbaa manaa keetti garaa jabaatteeti dhiisaa jettaa. Namni kuni boru dubbachuu nyaachuu fi dhuguu hin danda'u. Hiddarra waraaname yeroo naan jedhan hanga humna koo gochaan jira. Hanga humna kootiin ol immoo Waaqayyo nan qoru jedheen deebiseefi. Kanaan ala garuu naman ani hin beekne kanaatiif jilgeenfadheen halkaniif guyyaa boo'een kadhachaa ture. Yaa Waaqayyo namarraas maallaqa hanga kanaa liqeeffadheera. Mindaan koollee naaf deebisuu hin danda'u. Ani hospitaala kana keessaa baheen maaltu na eeggataa? Tarii immoo inni fayyuu didee hojii kiyyaan laallee ari'ameen asuma isa waliin hin taa'aa laata jedheen isaafillee akka inni fayyisuuf jabeessiin halkaniif guyyaa kadhadhaa. Rabbis kadhannaa kiyya dhagahuuf gurra isaanirraa hin qabne. Baatii tokko booddee arrabni isaa socho'uu bakkeewwan inni waraanamillee faffayyaa dhufuu jalqabanii madaan dhiigni goggogaa dhufanii dhumarratti naannoo baatii tokko torbee lama booda maqaa kiyya waamee itti sun ati eenyudha naan jedhee. Edaa ati ni dhageessa turteeyi hamma kana yeroo si waliin taanu yeroon jedhuni eeyyeen nan dhagahaa nan dubbadhasi. Haa ta'utii garuu wanta ani dubbadhu anaan hin dhageessanii jedhee ija cufateellee haasa'aa akka ture namni kun natti himamu. Ati eenyu? Maatiin kee eessa jiru? jedhee yeroon gaafadhu guyyaaman akkana ta'e kanan biyyaan baatii dhufe. Hiriyoota kootti bilbileen maallaqan qabadhee dhufe gabaa gurraachaan jijjiirradhee akkuman baheen hiriyoonni koo biyya baa jiran bakka isaanatti manii maallaqa peestaaliidhaan qabadheen konkolaataa keessa akkan seeneen daandii Finfinnee waan ta'an hin beekneef waa'ee kiyya konkolaachisaatti yeroon himu haasoo keessa bakka ani hin beekneen na fudhatee deeme. Sanaan booddee konkolaataa dhaabee balballi konkolaataa karaa lamaan banamee dargaggoonni lama gidduutti na galchanii albee natti argisiisuanii qofan beeka. Sanaan booddee waan hin ta'eeru hin beeku. Haa ta'uutii garuu hospitaala keessatti of bareen gorri koo banamee ijji koos arguu jalqabee of keessattis haasa'uu eegalee jennaan arrabni koollee akka inni cufaa ta'e kan hin bare ija keessas ilaalaa yeroon sitti dubbadhu na dhaga'uu diduu keetiini. Ati eenyu? Akkamitti eessatti na argite jedhee na gaafate. Yeroo kanattani eenyu akkan ta'ee fi haalan ittiin hospitaala kana fiden isatti hime. Biyya alaa ture maatii isaaf waa tokko tokko bitee deemuuf maallaqa akkuma jijjiirrateen karaa hiriyoota isaa biyya hambaa jiranii namoota maallaqa gabaa gurraachaan jijjiiraniin rakkoo isa mudatedha. Hospitaala kana keessatti baatii lama fixe. Baatii lama booddee waa'ee eenyummaa isaa yeroo manaajimentii hospitaala sanaa amansiisu kanfaltiillee ani kanfaluu waan hin dadhabeef mallatteessee amanamummaatiin isiniif hin kanfala jedhee gara mana kootti nama kana fudhee galee. Yeroo mana galu baga abbaan manaan kee siif fayyinaan jechuun warreen kireeffadhee naannoo sana jiraadhu hundumtuu dhufanii na gaafatanii abbaa manaa. Innis dura dhagaa waan tureef badaa ammas kana isatti hin ulfaanne akka qoosaa kana sababa godheen bakka ciisu akkan isa kaasisee fi hospitaalatti arrabni isaa bahee jennaan akka inni dafee deebi'uuf akkan mallatteesse hundumaatti meera. Innis rabbitu ergamaa godhee lubbuu koo akkaatii oolchituuf na gargaare jechuun waan hundaan na galateeffate. Baatii lama booddee mindaan qabuun baatii tokko wantan ani nyaadhee nyaatee wantan ani dhugee yeroon hojii deemu waan mana keessaa hojjetee na waliin jiraate. Bilbilli kiyya ishee koongoo tuqaa tuqoodha. Namoonni liqeerraa fudhe guyyaa guyyaatiin natti bilbilu. Innis hinuma na dhaga'a. Hiriyoota koo waan nan tureef maaloo naaf obsaa mindaa koo isa dhufurraatii kaaseen dabareedhaan isiniif kanfaluu yaalaa jedheen deebisaaf hin ture. Turtii baatii tokko erga na waliin ture booda nan deema naan jedhe. Yeroo kanatti eessa deemta yeroon jedhuuni ragaan koo waraqaan koo hundumtuu wanta narra hin jirreef atis anis amma maallaqa homaayyuu waan of harkaa hin qabneef deemeen hojii hojjedheen liqii keessiif hin kanfalaa jedhee na taasise. Kan nama ajaa'ibu bilbila nama tokkollee waan hin qabneef baay'ee rakkate. Al takka bilbila sammuutti qabachuun barbaachisaa akka ta'e namni kun na hubachiise. Qarshii 5,000 barbaadeen liqeeffadheefiin akka har'aan ture paaspoortii isaa deemee fudhatee viizaa isaas rukuchiifatee yeroo gara biyyaa dhufu guyyaan deebi'insi isaa irra darbus haa ta'uutii garuu maallaqa isaa deeffachuu waan danda'uuf maallaqa isaa sana fudhatee kan hanqattu maallaqa
maallaqa xiqqoo ture ammas liqinaaf barbaadinaan jedhee maallaqa sanatti dabalatee gara biyya isaatti deebi'ee imalee sanaan booddee baatii lamaaf bilbilaan qofa erga inni deemee wal argaa turre. Baatii lama booddee deebi'ee dhufee idaan qabu kanan liqeeffadhe hundumaa dachaa godhee hundumaaf deebisee mana kiraallee kanfalee hin beekun ture. Warreen mana kiraa na jiraachisanii turan atuu abbaan manaan kee akkana ta'e gargaarsa barbaadanaan jechuun baatii 3 guutuu ana hin kanfalchisne. Yeroo dandeesse humna godhatte ni kanfaltaa yoo kanfaluu baattis homaa rakkoon qabu anaan jedhanii turanii. Inni garuu ofii kanfalee sanaan booddee harka koo qabatee gara bulchiinsa magaalaa na geessuun walii galtee haadha manaaf abbaa manummaa seera qabeessaa akka nani mallatteessu na gaafata. Yeroo kanaanii maal jechaa jirtan jedheeni. Jecha jaalalaa takkaafuu walitti hin dubbanne haa ta'uutii garuu bakka garaa garaatti abbaa manaa godha jedheen mallatteessaa ture. Maali sobadhamoo jedhe na gaafate. Anis gonkumaa kanan godhun jedheeni. Yeroo kana inni bar lubbuu kiyya kanan bisesidha. Ani jaalalaan jireenya gara biraanan qaba. Haa ta'uutii garuu kanan maluuf nama sanaaf otoo hin taane si'iifidha. Poolisiis taate jireenya hin taanes dabarsite. Ani si waliin jiraachuun barbaada. Eeyyama kee immoo sirraan fedhu jireenya kee argeera. Baatii 3 guutuu si waliin jiraadheen haasoo jaalalaa nama waliin haasofteettu hin qabdu. Kana jechuun jireenya kee keessa namni hin jiru. Amma immoo rabbi anaatiin fideera. Guyyaa kana nan qaanessin deebi'iitii naaf mallatteessi. Hojii gara biraan qaba. Dhimma dafee xumureen gara biyyaatti hin deebi'uun qaba naan jedhee. Yeroo dhufe sana maatiin isaa filanii fi dubartii ilaallachuu dhufellee ni qaba ture. Sunis fashalaa'ee anis deemeen nan mallatteesseefi sanaan booddee paaspoortiin baafadhe deebi'ee imalee baatii 6 keessatti waan hundumtu xumurame biyya ofiif jiraatutti anaan haadha manaa sana godhatee mana amantaatiin waggaa 34tti namaan otoo hin taane waaqaan eeggadheen namoonni na waliin hojjetan fixatteetti yoona muka jetti yoona abbaa manaa meeqatti heerumtee hiikteetti waa malee umrii kanatti qofaan jiraattu otoo naan jedhanii kabaja kiyya waliin waggaa 34tti heerume. Kun raajiidha mitiire? Eeyyeen raajiidha. Kana abbaan manaan koolleen amanneen haa ta'uutii garuu uumamni akka amannu ni dirqisiisti. Jibbamuun koo dhiiraanis dubaraanis haadhaanis abbaanis dhiibamuun koo edaa waggaa 34tti kabaja koo waliin gaa'ela akkan dhaabadhuufi hariiroon umrii waggaa 12tti waaqayyo waliin hin eegale akka addaan na jalaan cinnee fi gaa'ela koo keessattis amma ijoollee 2 horadheera. Waggaatiin walirratti dahee. Yaaduma nan heerumaayyuu sammuu koo keessaan qabu. Sababiinsaa sa'aatii nan ittiin heerumaaf barbaadetti dhiirri sin fuudha jedhee galagalee na ilaaleeru tokkollee hin turre. Kun hundummoo gurraattii fi fokkistuu ija namaa fuula namaa duratti madaallii dubartii hin qabne waan hin ta'eefi. Haa ta'uutii garuu egeree namaa kan bareechu waaqayyodha. Haadha malee abbaa malee obbolaa malee mana namaa keessatti kunuunsee na guddisee bakka firri anaan hin barbaannetti orma firanaa godhee kunoo har'as ulfinarraa gara ulfinaatti na ceesisee jireenya dinqii sodaa waaqayyoo jalatti na jiraachisaa jira. Waaqayyo gooftaadhaaf galatanaaf dhiyeessaa. Kanaan ol wanta nani jedhu hin qabu. Ana obboleettii keessan Beeljeem irraatii ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa.